Alhamdulillah. Assalaatu wassalaamu ala rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Wallaahi gaarra guyyaan guyyaa gaara hiraa'ati. Mee dachii tana numa laalaa isin mee isinuu. Guyyaan har'aa guyyaa gaara hiraa'ati. Gaara hiraa'aa kana laalle bakka tana taarikaa jira. Bakka tana seenaa jira. Seenaa saniif bakka tana laalle. Seenaa bakka quraanni duratti bu'ee mee waan isin ajaa'ibsiisu lafa tana laalaa. Amma gad deebi'aa jirra gad bu'aa jirra. Gabbuuna. Gadoo irraa gad bu'aa jirra gareen tiyya sunuu anuma booda jirti. Reefu gaa dhaamsa bareedaa bakka sanirraa dabarsine jennee yaadna. Ammallee irra deddeebi'ee waan isinii himu yoo jiraate bakki kun bakka hajjii fi umraa wajjillee wal qabatuumi. Bakki kun bakka taarikaa akkuma namni tokko biyya takka takka dhaqee ilaalu taarika akkasiirrallee taarika guddaa qabdi reetuun bakka quraanati bakka quraanni itti bu'e iqraan suuraan iqraa bakka itti bu'e bakka sani laaluu jechuudha bakka san laalle jechuudha seenaa gaafa sanii san xiqqoof duuba deebifnee Mee gadaa san nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akkam turan dhagaa kana keessa deemanii qur'aanni kabajamaan sun asitti itti bu'ee asirraa duniyaa guutuudhaaf raabsamee ummata iqraa taane qara'i kajuu duuba baradhu jechuudha. Qara'iin dubbisi jechuudha. Barnoota irratti kaase jechuudha. Seerumti abbaa fedhee sagantaan abbaa fedhee amantilleen ta abbaa fedhee baradhu jechuun ta eegaltu amantii islaamaa qofa. Iqra bismi rabbika alladhii khalaq ta jettu amantii tana. Gaara sanii baanee teenyee reefu achirraa bakka isaan subhaanallah mee mee jarrabi ati Gaafa namni tokko bakka tana hin jirre dhuguma rabbitti jaarmayni tokkollee laga kana keessallee hin jirre wayita isaan asitti kophaa dhufan mee akka maaltu nama dhagayama maal waan akkamiin nama sodaachisu dhugatti gaa nama ilmi namaa numa sodaata waan nama sodaachisu waanuma jabduu isaanii jiru san waan santu isaan as fide malee hangam takka akka hammaatu ammumaa'uu namni yoo namni hin jiraanne halkan bakka tana akkamiin namni dhufaan nama sodaachisa goda jinnii jedhanii biyya teenya xiqqoo malee waan akkanaa dur kana kana uf duuba deebinee yaadanne guyyaa har'aa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam gaafa ummatatti risaalaa tana fidan gaara kana keessa deemanii asitti rabbiin suuraa iqraatti buusee achirraa quraanni waahyiin eegalamtee ifaan dachii tanatti bu'ee dachii fi samiin wal qunnamte. Guyyaa sanii dachii fi samiin wal qunnamte. Egaa gaafa sanii wahyiitu bu'aa ture. Wahyiitu nabii keenyatti bu'aa ture sallallahu alaihi wasallam. Gaafa nabiin keenya du'e warri gatii kana beeku Ummu Eyman Ummu Eyman al-barakatul habashiyya Ummu Eyman teenya barakaan teenya barakaa gaafa tokko Umarii fi Abbaa Bakrii dhufanii isii ziyaaranii nabiitu dur ziyaara mee nu kaasaa Ummu Eyman ziyaarra kamaa kaana Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallama yazuuruhaa akkuma nabiin isii ziyaarutti isii ziyaarraa ja'an mee lafa tanas laalaa insha Allah darajaa namni gabbuutan ni ziyaarra ja'anii akkasitti bira dhaqan hoggaa abbaan bakriitii fi umar bira dhaqan ni booche ummu eeyman tun mee laalaa nama gatii wayii beeku Rabbii warra gatii islaamummaa beeku, gatii wahyii beeku, Rabbi warra san nu haa taasisu. Warra waan gatii qabu gatii dhoorgee Rabbi biratti gatii dhabe Rabbi nun taasisin. Waan Rabbiin kabajaatti godhe kabajuun xabiyaa ilma namaati. Waan Rabbiin ulfeeyse ulfeeysuun xabiyaa ilma namaati. Namni kana keessaa kana dhabee yoo kana keessaa bahe namummaa dhaba namni. Ummu Eyman wayta ziyaaran Ummu Eyman booche. Booche. Li'annahu seenaadha. Gadaa gadaa durillee yaadattee booche. Maal jedhaniin? Maal jedhaniin yaa Ummu Eyman akkanatti malee maayikii waan hin qabneef. Ummu Eyman maaliif boochaa jedhaniin Abii Bakrii fi Umari. Amaa alimti anna maa cinda Allaahi khayrun li rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Waan Rabbi bira jiruutu nabiif irra caalaan beeytu maa boocha. Rab nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam waan irra caalutti deemani waan Rabbi bira jiruutu isaanii irra caalaa maa boochaa jedhaniin. Lakkii jettee bar waan Rabbi bira jiruutu isaaniif irra caala jechuu wallaaluufiimi kan hin booyee jette. Sababaa du'a nabiitini sallallahu alayhi wasallam sababaa du'a isaaniitiin wahyiin samii nurraa citte tanaan na boochisaa jette. Shoof laalmee Ummu Eyman teenya barakaa teenya barakatul habashiyyaa teenya waan isin jette laal. Wanni hin boo'eef isaantuu Rabbi biraa qooda dhabeefiimi. Waan Rabbi bira jiruutu isaanii irra caalaa wallaaletii miti. Sababaa isaan du'uutiin wahyiin samii nurraa muramte tanaan na boochisaa hariiroon barakaan samirraa nutti buutu sababaa isaan dachirra jiraniif waan nutti bu'u santu nurraa murame tanan booya hoggaa jedhan Abi Bakrii fi Umar illeen booyutti seenan duba fahayyajatuhumaa ala albukaa'i isaan illeen booyu seenan wajjiin duba booyan dhugaasiiti waan isiin hubatte laal barakaan nabiin keenya jiraachuudhaan barakaa dachii tana bu'aa turte barakaa rabbi biraa bu'aa turte jireenyi isaanii dawaa dachii tanaa ta'e wahyiin hangam takka ummata islaamaa biratti akka ulfina qabdu sababaa isaan fuula rabbii deemuutiini wahyiin nurraa muramte tanaatu na boochisaa jette booyan abbaa bakriitii fi umarilleen jechuudha wahyii tan sun asitti eegalte bakka tana bakkiti amma nuti an dhufee isin agarsiisu saahiba kiyya wajjiin bakkiti amma dhaqee irra taa'ee dubbadhu tun bakka sani hoggu takka mee sammuun uf duuba mara uf mara bakki tuni namni dhufullee hin dhiisu numa dhufa akka dhufettuu numa dhufa namoo niyyaa warra dhufuu wal dhabuutu mala beekamaa niyyaa warra dhufuu kun maal barbaada bakka tana dhufaa ni beeytan namni akkuma humna isatti deema namoonni bakka kana dhufuu tana waan birootti yaadu ni dhaba manatti hin fakkaatu haa ta'u yeroo siiraa barsiisu gaara Hiraa'a wayta ja'an eegan bakka tana dhufee argee gaarri Hiraa'a naa gale duuba hoggaan siiraa qaraasu achirraa beeke gaarri Hiraa'a waan inni ta'e jechuudha. Ilma yaqiini fi eyna yaqiin waan jedhan waan beekumsaan yaqiinatti itti amante sanii argaa yaqiinatiin dhugoomsuu jechuudha. Rabbi arinii kayfa tuhyil mawta qaala walam tu'min qaala balaa walaakin liyatma'inna qalbii. Namni waa barsiisu silaa bakka kitaabni tuttuqu tana hundasii silaa dhaqee argee hedduu bareedaa ture duuba. Kanaafuu wahyiin gaafa san buute sun ta Ummu Eyman boochifte sun ta Abbaa Bakrii boochifte sun ta Umar boochifte sun nabilleen haa deemani sallallahu alayhi wa sallam quraanni sun nu harka jira hadiisni sun nu harka jira badala waan xiqqoo takka ajandaa goonee ummata islaamaa jiddutti bakkuma dhaabbannu akka lafa dhiinnu akka durachi deemuu hin dandeenye guyyuu ajandaa xixiqqaa tokko waan silaa yaachisu dhiifnee waan hin yaachifne xiyyeeffannee namuu wal komatuu fi wal abaaruu fi wal dhabamsiisuu qofatti niyyatee wallaahi tuutti tun anaa si hima tuutti akkanaan milkooytu tuutti walirra xiyyeeffatu tuutti wal balleessuu barbaadu tuutti wal gaqqabuu barbaadu tuutti lafarraa wal haquu barbaadu tuutti afaan wal qottu tuutti dubbii wal jala qottu tuutti tun anaa siin jee shari'aa qofaami seenuma duniyaa keessattuu tuutti tun hin milkooytu amiin maal jeenaan jedhu tuutti wal qaanyessitu tuutti wal saalfachiiftu, tuutti wal jala qottu, tuutti dubbii walii diidu, waan tokko jaare tokko diigu. Tuutti tun karaa amantiitiin yoo dhuftellee hin milkooytu, karaa hawaasummalleen hin milkooytu, karaa siyaasalleen hin milkooytu. Namni milkaa'u nama wal gargaare, nama wajji dhaabbate, nama wal gorfate, nama wal barsiifate, nama wal sirreeffate. Kuni dhugaa isitti himaa beeku. Dhugaatu tana taarikuma seenaa duniyaa irratti tuutti wal abaaraa milkooyte. Mee taarikuma tokko keessa hin jiru. Tuutti wal abaartu ni cabdi. Tuutti wal jibbitu ni cabdi. Tuutti wal abaartu ni cabdi. Tuutti wal kuffiftu wal qabattee cabdi. Kanaaf Qur'aanatti haa deebinu, ummata haa barsiifnu, hiikkallee haa barsiifnu, haa ittillee dalaynu, diigamaan deemina, sharafaan deemina, amantii diigaa, sharafaa, ir'isaa, masiigalee. Guyyuu tanaazula waan jedhan irraa gabbu'aa irraa gabbu'aa namaa waanaan ja'a xiqqoo irraa gabbuuna maarroodhaan barbaada xiqqoo irraa gabbuuna maslahaa wayiitu jira irraa gabbuuna maslahaa ilmaanii dhufa irraa gabbuuna maslahaa bu'aa jaartii dhufa irraa gabbuuna bu'aa firaatu dhufa irraa gabbuuna bu'aa hawaasaa jenna irraa gabbuuna bu'aa oollaa jira irraa gabbuuna oduma akka irraa gabbuunu hulaa gadiit hin baane jechuudha booda kanaas sodaatama. Shari'aan Islaamaa shari'aadha, diini. Walaw ittaba'a al-haqqu ahwaa'ahum lafasadati samaawaatu wal ardu. Shari'aan jala deeman malee nama jala hin deemtu. Jala deeman malee uf jalan oofan. Tanaazulli gartee guyyuu wahumarraa gabbu'aa deeman kuni booda bakka nama dhoorga. Dhaabbadhaa kaayoo teessan irratti gad. Sheekkan kaayoo irra gad dhaabbadhaa. Ulamaa'iin kaayoo irra dhaabbadhaa. Mataa dhoysanii akka qocatti mataa dhoyfatanii akkanatti amriin deemtu duniyaa gubbaan illee hin jirtu takkaan dalagamne illee ganallee dalagamuu hin teessu. Warri mataa ufii hashawwaa keessa dhoysee duyda qofa mul'isee bifa kanaan amantiidha waa godha jechuu namni yaadu yoo jiraate nama ufiin taphatu. Namni mowqifa dhabee sheeyni mowqifa dhabee ummanni bal'aan alaa ol si laala. Ati mowqifa tokko kan ragga dhaabbatte hin qabdu. Ummanni gara deemu hin qabu yeroo kanaa. Namni nama jala deemu nama ejjennoo qabu, nama kaayoo qabu, nama gad dhaabbatee no, yes jechuu danda'u jechuudha. Ee miskiina wallaahi amma sii gala. Waan diduu waan didan he'e jechuu ka danda'u. Waan dhugaa ta'e immoo akkana jedhee muruu nama danda'utu namaan deema malee namni mowqifuma isaa atuu wallaalte. Sa namni kun garam jiraan beeyne. Akkamii ummata bal'aa ummata bal'aan deema. Waa ofirraa eegaa, aadaa ofirraa eegaa, fira ofirraa eegaa. Darajaa xiqqishoo waan xiqqishoo qaban takka darajaa darajaa maaltu jiraami tanaa tanaa na bu'a jechuu eegaa. Eessa abbaa keessa deemna akkanatti eessa deemuu danda'a namni hin danda'u. Kanaafuu dubbii qajeellotti gatiitti godhaa laalaa. Akka gaarii diinirra gad dhaabbadha ummata keessan durachi deema ummata afaan as hin deemina ummanni nagaya qaba annin beeka ani hawaasan dalaga hawaasan irra beeka akka lubbuu tiyya beekuttin hawaasa beeka mee isinitti hima ilmiin beekallee isiniin hin jiru akkan ruuhii tiyya beekuttin hawaasa keenya kana waan inni ta'e beeka hawaasni kun rakkooleen uumu rakkooleen qabu Rakkoon isaa bakka irraa uumamtu qabdi, bakka irraa itti dhuftu qabdi. Ummata afaan as hin deeminaa, ummata dura achi deemaa. Hadaraa hadaraa namni imaama taate, namni daa'ii taate, namni sheekha taate, boleessoo ummata afaan as hin deemin, dura achi deemi. Nu, as, nu afaan as gara hin galin nutti. Nutti as gara gallaa waliin kunna. Kaayoo teetirra sabadhu. Yoo nuti si dhageenyellee, yoo si dhaga'uu baannellee, yoo mataa sitti jabaannellee, nuu jecha kaayoo teetirraan ka'in sheekha. Kaayoo teetirratti du'i. Irra cichi kaayoo irratti. Namni nama hor nama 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 ajajuu danda'u, namaan deemuu danda'u, nama kaayoo irra ciche. Har'aafillee namni si harkatti si harkatti moromallee haa si fakkaatu. Wal caaqibatu lil muttaqiin. Booddeen ta warra rabbi sodaatetu siitu injifata boodatti. Namni hundi sii quudhaa deema. Waan ati jettu kanatti amanaa deema. Yoo ati ummata wajji harkifatte immoo rakkisaa ta'a. Hara jiboota sangaa jala leenjisan. Jiboota tokko sangaa jala leenjisu jira namtichi sangaa jalatti fe'ee jibicha kana garafa. Namni tokko karaa deema as laalee aboo adeeroo jibichaa miti sangaa kana dhawi jeen duuba. Sangaatu jibicha jala deemee jibicha qabuu dadhabee faagarratti jibicha faagarraa mammaysaa jira sangaa dhawii jeen. Jibichaa mi sangaa dhawi. Nuti amma sangaa dhiifnee jiboota quuna. Guyyuu komatamaan dargaggeessuma komatu, shamarranuma komatu. Akkana gootee ijoolleen tun akkana gootee kofoo jilbarraan cirtee mataa maarroo gootee maarroo mixirqoo gootee ee miskiina wallaahi. Ee miskiina wallaahi. Ee miskiina miskiinan tun amma hulola. Akkana godhee mucaan kun mucaan ganda baluu akkana ta'e maarroo godhee mixirqoo godhee yaa obboleessoo mucaa kana qu'aan oolinaa ijoollee tanan qu'inaa sheeka maan dhoyne sheeka gandaa. Odoo sheeyni jabaan jiraate ijoolleen akkas hin taatu. Osoo imaamni jabaan jiraate ijoolleen akkas hin taatu. Maa miskiina kana qu'aa ooltan. Miskiina ufiifuu sooshaal miidiyaan olii gabbutee mataa bawwazee halkan aalama gheeybii bulee ganama hogga lafaa ka'e gandumasaa jiru. Dubbiin irra wal lolte. Kana miskiinticha kana fala itti achi keessaa baaftan dhawaa malee fala achitti arrabsaa ooltan kanallee firraa rakkoon gizee garii gizee garii nama guddaa bira jirti. Ammoo namni waliin hin ji'u akkana. Amma anaanuu yoo feetan adaba adaba dhabee jettan yoo feetan fitnaa qabdan isin. Akkasii beek. Waan komii takka dhawa namni waa komatu. Nuutu hanqina nu bira jiruutu Ijoollee akkana goggodha hanqina kana haa dhiifnuu dhaamsa kiyya. Ijoolleen teenyas yaa dargaggeessa keenya yaa warra sooshaal miidiyaa ani wama takka isinii dhaama. Silaa anuma komattan yoo feetanis maraattan malee waa suuraa gannan deebiftanii yoo maraattan malee waa isinii hima. Mee nullee komatinaa isin. Komintii waan jettan sanillee ta sheekkotii tana mee ofirraa dhiisaa naa isiniin jeedu. Namoota amantiidhaa balaaleffatuu, warra amantii afaan dhaabbatuu, warra amantii jibbuu, warra xiqqaattullee waan amantii kana naanneessu kuni maal isin godhe maaliif jibbitan mee naa himaa mee. Moo amantis hin feenu wama takkaa hin feenu jechumoo wanni hundi sagantaan hundi nama isii oofuu qabdi. Mee afaan kamiin isinii hima qoy. Sagantaan tun hundi nama isii oofu qabdi. Sagantaan diinagdee nama isii oofu qabdi. Abbaa karoorsee diinagdee san sagantaatti kaayee oofu qabdi. Sagantaan barnoota nama isii oofu qabdi. Sagantaan siyaasaa nama isii oofu qabdi. Warra xabbasee daakee marqee Nuti marquma nu dura kaayan yoo feene marqaa san irrattuu wal lollu. Miskiina lafa sii gala. Marqanii xabbasanii nu dura kaayan yoo feene marquma irrattuu wal lolla nuti. Eessa xabbasamtellee hin beeknu. Nama isii xabbasuu jira. Wanni hundi nama isii oofu qabdi. Amantilleen akkuma san abbaa qabdi. Abbaan amantii tanaa akka biyya teenyattis sheekota kana akka biyya biroottis sheekotuma biyya san jiru. Yoo yaannillee wal nu dhabe Yoo barnoota barattanii barnoota nuti hin baratin barnoota nuti hin bariitin barattanii digirii takka digirii lammaffaa digirii sadaffaa lee qabaattan barnoonni abbaa nama hin tuffachiisu. Qajeelloon na dhaggeeffadhaa dhugaa isinii himaa. Barnoonni abbaa nama tuffachiisu barnoota jettillee lakkaawwatin anaas si himaatu. Barnoota fira si tuffachiisu. Barneenni saba kee si tuffachiisu. Barnoonni haadha fi abbaa si tuffachiisu. Anaas siin jee barnoota jettee lakkaawwatin tu. Isin wanni qaraataniif nu tuffatuuf qaraatanii? Nu xiqqeessuuf qaraatanii? Ani komintii illee laalu komintii waan jedhan takka wahuma juun je'ee dabra malee maaltu katabamillee takka laalee hin beeku. Sa sheekaati komintii laaltu naan jedhan gaaf tokko maali isiin komintiin maal godhu komintii an maal godhaa laala. Guyyaa tokko immoo ijji maalirra na baate mucumtiin an beeku kanin ijoolluma ganda keenyaa jennu gaa biyya teenya karaa bahaa kana mucummaan karaa bahaa tokko gizee hunda miidiyaa kanarratti xaaxxaaxi jiru. Edaa inni garaa keessan hedduu mirqaana irraan qabu fakkaata. Maaliin arge katabbii inni katabe? Sa Sheekh Amiin kun miskiina wallah. Sa Sheekh Amiin kun kata barruu kana nama isaa sirreessu hin qabu je. Barruun an katabe takka laaleetii beek. Sa Sheekh Amiin kun barruu nama isaa sirreessu hin qabu akkamii akkana barreessaa je komentii godhe. Komentii yoo sharruma kaa taate umri tuun laalu jee dhiisee ani. Maali nuti maal isin goone? Maal feeta? Akkam feffeetan qoye mee wama feetan naa himaa mee. Yoo xiqqoo haalli amantii isini ulfaate haalli amantii yoo isini ulfaate yeroof Numa deebitan guyyaa tokko. Eh? Guyyaa tokko ni salaan gabbuune. Guyyaa tokko numa deebitani. Nutuu isin hin dadhabne isin maa nu dadhabdan tokko. Kalamaanii mucaa tokko jira. Mucaa uffatuma sheekkotitti aareedu. Yoo sheekkotiin qamisa uffattes ni aara. Yoo kombortaa uffattes ni aara. Yoo imaamaa marattes ni lola. Yoo koofiyaa kaayattes ni lola. Yoo mataa qullaa deemte ni abaara'u. Wanni inni guyyuu haasa'u manzaraa sheekkotii. Ee miskiina wallah. Ammaa waanuu manzaraan qaba amma edana nu dhiisuun taa'u mucaan sun. Sheekkotii manzaraa jedha mucaan kun joolluma naannoo keenya dhalatte nin beeka haasawa isaatiin beeka. Sooshaal miidiyaa kanarratti sheekkotii manzaraa. Maali ati qoy biyya namaa teessa biyya faranjii teessa. Uffanni namaa Qoy biyya jir nutiin kun biyya jirjiirratuu malee uffata uffatuma jirjiirranne malee biyyuma jirjiirre malee haala amalli keenya waa takka wanni jijjiirame hin jiru. Namni waan baratu namni hin dammaqu isiin tun nama mucaachifti. Namni hin dammaqu qoy ati biyya faranjii jirta haa jennu hoggaa ati haasoytu akkas na fakkaata. Uffata namaa nam tokko waan fedhe yoo uffate Mee seera rabbiitii mi seeruma namatti uffata namaa komatuun amma maaltu barbaachise mee? Amma tuni beekumsuma amma tun. Xiqqumallee maa qooda nuun keenya xiqqumallee. Amma tuni beekumsa nam tokko yoo waan fedhe uffate uffata uffate saniin tuqamuu qaba. Uffata saniin komatamuu qaba. Waan fedhe haa uffatu. Biyya namni wawuun uffanne keessa taa'aadha. Namticha uffate komatuun maaliif barbaachise? Haalli hammeenyi kun maali? Maaliif barbaachisaa ta'e? Maal maal si godhe warri kun? Warri da'awaa godhu kun maal si godhe? Obboleessoo hijallee yoo qabaate gara deeffadhu. Wama fakkaatu dubbadha waan hin fakkaanne hin dubbatinaa. Namni miidiyaa gubbaa jirtan hundi keessan yaa obboleessoo hoggaa waa haasoytan nama na dhaggeeffatuu jiraa tana xiqqo hanguma kana nuu yaadadha rahmata nuu godha rahmata nuu godha warri maqaa diinagdeetiin haasa'u namni maqaa hawaasummaatiin haasoytan namni maqaa siyaasatiin haasoytan hoggaa miidiyaa kanarraa haasoytan nama na dhaggeeffatu jira. Namni na dhaggeeffatu kun waa hundi isalleen gowwaa miti. Namni waa hubatu ni jira. Jechuma tana hanguma kana yaadadhaa hoggaa haasoytan. Nuti bar kanuma amata jahaa fi torba dura nurratti haasawaa turtan santu nuyi. Waan gaafa san haasoytanis harkaa qabna. Ta jidduutti haasoytanis harkaa qabna. Waraabnee qabna. Ta amma haasawaa jirtanis waraabnee qabna duuba. Xiqqishumallee rahmata nu godhaa nu kabajaa. Nu kabajaa obboleessoo. Nu kabajaa. Een een dhaggeeffatootan baanaa beeki nu kabajaa hoggan jiru dhaggeeffatootuma kana kabajaa obboleessoo. Waanuma dhugaa nutti haasawaa. Waanuma fakkaatu nutti haasawaa. Tuffii hammana geesse silaa garuma nuti oofne yaa'anii humaatii miti jechuun kun haa dhaabbatu. Yaa obboleessoo namni hagas hunda gowwaan jiru waan isin afaan Ingiliishiin dubbiftan afaan Arabaatiin dubbifne nuti. Barruun takku barruu wal dhabe malee odeeffannoo fi beekumsi tokkuma. Waan isin afaan birootiin xiinxaltanis xiinxalle nutis. Yoo waan biroollee dadhabne lulluuqannullee xiinxalle lulluuqannee xiinxalle. Miskiina wallahi. Ee wallahi ee miskiina wallahi. Yaa obboleessoo yoo digiriillee qabaatuu baanne lulluuqannee waan xiinxallee jira. Qooda nuu kaayaa rahmata nuu godhaa. Dhaggeeffatoota kiyya kana keessa namni ni jira. Akka nama wamatti himanuun hubanne waan irratti haasawan hin hubanne akkasin nu laalina rabbumaa ja'a please please please. Ee miskiina wallahi. Please yaa akhi. Rabbumaa ja'aadha. Lammiin haqa walirraa qabdi. Nama kiyya kana keessa namni yoo siyaasallee wallaalan waa dhaga'u dhaga'u gurri isaa waa dhaga'u ni jiraatan. Hanga kana naatti yaadame. Sabboleessoo mikirifoonoon hin godhinaa nutis nama.